Ammaa fi nan baradha takkan baradha. Baradhu sirriitti nutis akka barattu barbaannaadha cal jedhanii seenanii wanna jechuun sirriidhaa miti. Islaamaa seenuu faayidaadhaan qabu hubatanii baratanii seenutu barbaachisaadha siin jedha. Akkas obsideet Dhugaa dubbachuu fi akkaataatti itti nama haasofsitu baay'ee namatti tola. galatoomii atis akkaataatti dhaggeeffattee gaaffii gaafachuun eenyu taanaan gaaffii gaafachuudhaaf duubatti hin jedhu taanaan gaaffii eenyurraa iyyuu hin fudhanna nuti. Gaaffiin garuu akka kee tasgabbiidhaan seera qabeessaan namni gaafate yoo barbaade illee ragaa baasee hodhe ragaadhaaf qophaa'aadha. Banaqiraachillaa jechaan dubbadhu tokko ragaa malee hin dubbadhu. Maaliif jennaan otoo amma ragaa baasinaan jetteeti qaxxi godhee baasuuf jechuudha. Yoon itti wanne dhiyoo baasii hoonaan jedhe iddoon seenuu qabu waan ta'eef waan hin dubbadhu keessatti ragaadhaan kan hin haasa'u. Galatoomii namni kamuu akkasitti gaafachuu barbaanna yeroo hunda ani sa'aatii 24 asirra taa'ee gaaffii kiristaanotaa deebisuudhaaf qophiidha. Nama akka keetti gaaffii gaafatu jiraate jechuudha tasgabbiidhaan arrabaan maleetti yoo beekee fudhate yoo hin beekne immoo naan taane deemuun mirga isaa tatamma si ta'e fudhatte si ta'uu dhiiste mirga keeti namni fudhadhe si dirqiisaa hin jiru si deebisee irra dheellee si dirqiisaa hin jiru si deebi'ee dhuusiin malasiif siif waan hin deebineef garuu namoota biraaf hin deebine miti waati gaafatte namoonni biraallee baratu waan ta'eef jechuudha inshaallah. Akkasii abdiin qabamte moo maanni isatti mul'ataa hin jirtu naan. Obsineeti jirtaa? Wayye. Obsineeti yeroo baay'een dhaggeeffatti. Gaaffii sanni jalqaba gaafate irratti ustaazi isinillee sirriitti deebisanitti waama tokko loojikii qofa deebisuudhaaf fakkeenyaaf abbaan intala isaa tokko barsiisee bakka guddaadhaan ka'ee gaafa isheen eebbifamtu mucaa collee kana jedhee gaafa namni haasa'u abbaan maal jedhaa? Ilmoo abbaasiiti, intala abbaasiiti, yaa abbaatu ali jedha. Intala koo yookaan ilma koo osoo hin taane ittiin kooruudhaaf ilma abbaa isiiti jedha. Abbaa isiitu akkana jedha. Ofiiti jechuudha. Abbaa isiitu akkana. An abbaa ishee osoo hin taane yookaan intala koo osoo hin taane intala abbaa isheeti jedha. Akkuma kana falaasiin akkasiinuma jira jechuudha. Obboleessi illee akkuma kana obboleessa gaarii qabu jedha. Obboleessi guddisee ka'ee jechuudha. Ijoollee guddisee gaashin bakka guddaa geessu obboleessa gaarii qaban. Obboleessatti baate jedha. Ana osoo hin jennee jechuudha. Abbaan isaanii gaariidha jedha. Abbaa matu akkana jedha. Kanaadhaaf jecha akkasiinuma fayyadama. Kun akka gaaffiittuu hin ka'u ture. Galatoomii jazaakallaahu khayran ulfaadhu. Wallaahi waan ajaa'ibaati wanna tamma dubbatte. Loojikiidhuma bareedaadha. Namoota quraana keessa fakkeenyi hin jiru jedhaniif mee gaaffii tokko tokko adeemsa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala daraba Allahu mathalan lilladhiina kafaruu fakkeenya godhe warra kafaraniif Rabbiin fakkeenya godhee kenne jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kana qofaayyuu miti. مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تزروه الريح أجل فكين يانوتي ربين سبحانه وتعالى فكين الدنيا كانت تجد أكا سماء كيساتي بوكاروب دي تجد الدنيا أكا فايداتكم قبل قافا نوتي وربان فكين يانوتي ربين لالي فكين ينجروا رتن سريت فكين قرآن كيست ربي دبتوه فكين يرقم ربي صلى الله عليه وسلم سيهماني أكوان بقى sammuu kee keessa beekanitti sitti uumeessit kana lama bichaa sitti mee tokko quraana keessa tokko hadiisa keessa sitti mee asuma irratti isin irraa gabaabsa. Quraana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala fakkeenya duniyaa kanaa gaafa nutti meedhaa jiru duniyaan kun fakkeenyi ishii jedhe akka waan bokkaan samii keessaa roobdee biqiltuu lafaatiin wal makatteetii jedhe. Biqiltuu lafaa beektanii biqiltuu lafaa biqiltee achi keessaa wal baqattee biqishiteetii jedhe. San booddee maal ta'a biqiltuun sun biqilee magariisa kan bareedu ta'a. San booddee فأصبح هشيما تذروه الرياح ربين سبحانه وتعالى في ديك اللي إنسان شيء كان بليسا كروت كان ببرد تطلتي جت كان اللي إنسان شيء أبليسا جانا ما أرجتة كان جويات أبدا مالت بكلتو كان جانا ما أرجتة بكلتو كساعتي ما اللي إنسان في سجلا بليسو سرات أرجع ديجو أكا كان أتيجر دنيان كان جانا ما أرجتة قال أبدا جتشون سلا بيشانو باسالت بكلتو كه تولي بريد جت برا قالتا إنها دلوفتو بوب بينو فيش جديجة بوب كيسة بالليسير سيقاله دنيا أنا تسلا كبتو جتوتي غادي باتة فلوفتو منا كبتة كبتة يوكا ماكينة غرقالة يوكا وانتر أكا كان الدنيا فيتين سراسين جل ربي سبحانه وتعالى فكينيا ستيم إرجما ربي صلى الله عليه وسلم فكينيا كافة جركانمو أكنا جرني كاو فكينيا بريدا ما الجرانيني إنما مثل الجليس الصالح وجليس السوء جدًا فكيني أكنا مغاري برتاو في نما فوقتا برتاو جدني فكيني أكنا مغاري هريا غاري برتاو في هريا فوقتا برتاو جدني
كحامل المسك ونافخ الكير جدن أكنما بوفا برتا أوفي بوفا بيتني ورا كتكاج برت كتكاج جدنين ورا سبيلة تولچو جچودا إسا برا نما تاوفي أكنما شتو غرغرو برتا أوتي جدني نما شتو غرغرو أكز جدني نمني شتو غرغرو إما أن تبتع منه تكا إسا الرابطة التاجرة وانغاري وانت شتون يودا أبدي وإما أن تجد منه ريحا طيبة شتو سنة بتشودا أبدي مو شتا بريدا فولي بريدا رارغة تاجراني يورما مو فولي بريدا رارغة شباتيو وإما يحذيك تكامو شتو كان هودو جدي ست أوتاسي كنا شتو أرغاو دا وان بريدو دا ست أوتاسي كنا جراني نمني نما غاري براتاوس توكو فاجراني توكو يودن دي وان غاري رادا غها أولا yoo dandeemmoo kana caalamoo gaarii sana irraa fudhatee gaarummaatti jijjiirrata. Yoo kana hundayyuu dhabe immoo waan hundayyuu dhabe immoo gaarii sana fuudhee itti fayyadamuu yoo dadhabe waan gaariidhuma gurri isa dhagaa oolti. Laal gaarummaa sana fudhatee hojiitti jijjiiruu dadhabe. Gaarummaa sana irraa fudhatee deemuu dadhabe gaarummaadhuma gurri isaa waanuma gaarii irraa dhagaa ooltee galti namni nama gaarii bira ooluu jedhan. Namni nama fokkataa bira taa'u immoo akka namicha biifaa buufu sanaa bidda qatqaacii biratti hojjetu biradhaa jedhan. Namni na bidda qatqaacii bira taa'u waa lama argata. Tokko wa'immaa an tajida minuu riixan khabiisa jedhan. Foolii achiiti kasala buufaa oolu sana foolii sana dhufee kasalli sunyaanissi gala sanatu saayineesii dhumaaf sii tarrafaachiiti wanta argatu tokko hin jiru. Takka immoo wa'immaa an yuhriqa thiyaabaka jedhe yookaan xaaxee achirraa baatu uffata kee gubaa jedhan ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam. Fakkeenya sirriitti namaa galuu dubbatu laali. Kana jechuun maali? Nama amala hin qabne fokkataa bira yoo teesse jedhan ilaali. Nama amala hin qabne fokkataa bira yoo teesse tokko waan hin taane irraa barataa ooltee galtaa. Foolii bara hin taane irraa argatta kan jedhame waan hin taane irraa dhagaa ooltee galtaa. Takkaa immoo balaan isaa dhufe sirra bu'aa. Nama fokkataa faana oolti. Hattuu faana oolti taanaan hattuma faana qabamta. Nama ajjeesu faana taanaan wajjinuma ajjeesaadha taata. Balaan isaa dhufe si fudhatee boolla seenaa. Kanaafuu namni nama gaarii bira taa'u gaariidhuma. Namni fokkataa bira taa'u fokkataa jedhanii fakkeenya nama shittoo baatuu fi fakkeenya akka nama buufaa buufu. Buufaa jechuun biratti qatqaacii sanaatti fudhatan. Kanaafuu akka quraanaa fi hadiisaatti fakkeenya ifa galaa bareedaa namatti tolu kan kaa'u jira kan ifa namaa galu. Saniifuu quraana keessa haala fakkeenyaatiin illee namaa ibsuun inuma jira jechuudha. Baay'eetu jira isin ibsuu danda'a sa'aatiitu hin jiru inshaallahu ta'ala namni gaaffii qabu jiraate gaaffii gaafachuudha danda'a inshaallahu ta'ala. Abdi waan jettu jira. Namoonni biraallee yoo jiraatte waa dubbachuudhaaf. Jazakallahu khair. Ish kiristaana nama lamarraa qofa gaaffii fudhadhaa. Kana caalaa asirratti turuulleen barbaadan chaarjii irra kaa'ee silaati baadhee haasa'uu jira. Si'achi socho'a silqii gargaartoote har'a chaarjii maal akka ta'e hin beeku gadi deemti malee ol deemaa hin jirtu. Kiristaana lakkoofsa 5 qofa naa barreessan kiristaanonni yoo jiraattan gaaffii kiristaana 2 qofarraati. Nama 2 qofa. Kiristaana ka ta'e qofa. Yeroo hunda manni keenya banaadha isinii jenneerra manni keenya banaadha yeroo hundumaa. Amoon dubbataa ture ani hin beeku dubbataa ture. Muutuu dha hojjetee hin beeku. Nama 5 barreessu abdii ol galchi. Nama sirrii kiristaana sitti fakkaatu ol galchiti gaaffii gaafachuun hin danda'ama seera qabeessaan jechuudha. Nama 2 qofarraa fuudha. Abdiin miyuutii godhatee jira yaa jamaa. Sumayyaa kan jettu kun eenyumee galchisiin jechaa jiranii yoo kiristaana taates maal beeka. Isti ekstiraa godhi galchi. Sumayyitti. Sumayyaa galchaa jechaa jira. Ol galcheera Mustafa. Nama 2 ol galcheera. Sumayyitti galchita qoyaal tokko inshaallah ishii nama tokkorraa innaan xumuree jedhuun galchitaani. Hayya eenyu dura seene amma? Abdoomaan jirtaa? Abdoomaan jirtaa? Bakka abbaa caalii galchi abbaa caaliin jiran natti fakkaata abbaa caalii isinii buusaa isaan achi galchaa. Sumayyitti jechuudha. Abdoo jirtaa?
Sagalee koo jira miti ijoo. Okay. Okay. Abdii jirtaa? Abdii. Jira. Ayyee nagaadhaa? Nagaa Ustaaz Faraan nagaa keessanii? Nagaadhaa alhamdulillah baga jiraatte. Ameen. Ayyee. Gaaffii qabdaa? No. Ayyee itti fufi. Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. argama ofiisaa moo argama hallaa raawwachuudhaaf gara dachee kanaa irratti dhufe? Ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam wanni jiraniif ergama Rabbi raawwachuudhaaf. Ayyee. Hallaan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallamiin anatu si ergate jedhee Quraana keessa yookaan hadiisa keessatti iddoo itti dubbate qaba. Rabbi subhanahu wa ta'ala Quraana keessatti boqonnaa 48ffaa irratti ayetiinkii 48ffaa irratti maal jedha Muhammadun Rasulullah Muhammadin ergama Allaati jedhee dubbata. Tokko lammaffaa Rabbiin subhanahu wa ta'ala Quraana isaa keessatti boqonnaa sadaffaa lakkoofsa 140 irratti maa kaana Muhammad sallallahu alaihi wasallam hin taane akka ergamoota kana dura ergamanii malee ergamoota akkamii? Ergamoota kan akka Musee, Abrahaam, Yesuus akkuma isaanii ergamoota qad khalat min qabli isa dura darbanii malee waa biraadhaa hin taane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jechuudhaan dubbata. Ammallee Rabbiin subhanahu wa ta'ala boqonnaa 33 lakkoofsa 40 irratti maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abbaa dhiira nama tokkoo isin keessaa iyyuu miti walaakin garuu ammoo Rasulullah ergamaa Allaati wa khaatama nabiyyiin ergamaa nabiyyi isa dhumaati jechuudhaan Rabbiin subhanahu wa ta'ala Quraana keessatti dubbataa jechuudha. Isa dhumaarratti Rabbiin boqonnaa 21ffaa lakkoofsa 107 irratti wama arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin yaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmata addunyaa kanaaf goone malee iznat jechuudha. Addunyaa kanaaf goone malee sin ergine jechuudhaan dubbataa jechuudha. Salawaatu Rabbi wassalaamu alaihi ergamaa kiyya jedhe Rabbiin subhanahu wa ta'ala dubbateedhaa jira. Ragaa wajjin dubbannu Ustaaz Faraan. Amma sitti laa ture bar. Quraana keessatti anatu si ergee jedhee kan dubbate hallahan Nabi Muhammaditti akkas jedhe yoo dubbate Quraana keessaa ragaa wajjinutu dubbachaa deemne wayii. Hayyee. Akka fanuu galuuf. Hayyee boqonnaa 48ffaa keessatti suuratul Fathii keessatti aayata dhumaarratti Muhammad ergamaa Allaati jedha. Akkas jedha eenyutu ittiin jechaa jira? Quraana sallallahu Allaatu ittiin jechaa jira. Ishi baasni dubbannu ani kanan barbaade garuu Ustaaz kallattiidhaan Quraana keessa anatu si erge kan jedhu yoo jiraate kanarratti barbaadeeti. Anatu si erge yaa Muhammad akka Quraana kana uummata barsiiftu saba barsiiftu gara daandii kiyyaatti akka qajeelchitu anatu si erge kan jedhu yoo jiraate ragaa wajjin isa barbaadeeti ifama wajjin. Ustaaz Faraan neetworkiin keessan isin qabee jira natti fakkaata. Abdi miyuutiirra jirte dubbachaa jirte. Sila yeroo dubbachaa jirte yeroo lafa ta'e dhaggeeffachaa ture iyyuu dubbatta garuu miyuutiin kenna ga'a. Warra gastii irratti garuu fakkaata.
since Adam to the last Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Islamun majachon amanti Nabi Adam irra hanga umura nabiyota Nabi Muhammad jechu. Jesus was Muslim, Abraham was Muslim, Moses was Muslim, Solomon was Muslim, David was Muslim. Mena mumatoki chazbaye Jesus Muslim aidelle memme. Abraham Muslim aidelle me irajattu me azbaz. I want to see them. Mena mumatoki cha Jesus jettani wari lafadi tamme azbaya Jesus Muslim amiti Pente Orthodoxy Catholic Jehovah Adventist simulongel nunjerame. Let me see, let me hear it. Ya aboki ya sinnis masti wata balunna dafaroch jegnaoch በሌላ ቦታ የምትጨፋፍሩት ወገኖች we really respect you እና ከብራችኋለን ለሚኬና ቆሞኬና ከበጀ ሲኒፍ ቀምና ሲንነረብስኑ ሜ ቦታ ብራቲቲ ወንጌል ለዓለም ጀተኒቲን ዱኬ ካሳ ቱርተኒ ዳራ ቡኒ ጎዳ ቱርተኒ ሜ አዝባያ ኢየሱስ ሙስሊማ ሚተዳ አጣሜ ረጋኑ ሂማሜ ሜ ከዛ ፍጥረት እስከ ዮሐንስ ራእይ ሴራ ኡማማ ራሃገ ሙጣታ ዮሐንስ ይቲ ቦታ መተከቲት ሜ ናሙ ነብይ መተክች ነብይ መተክ አንድ ነብይ Abraham me fudati me Abraham pente me namajeru mulu wangeli namajeru Catholic namajeru Jehovah namajeru Adventist namajeru me azbaya dubada anyone jiras jir hinjuru akkan mala badi tanjecho kanaf rabbin sura furtami lamma fayata kula sadirati shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi nuhan والذي أوهينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى إسلام ما نوات كبني في توحيد نوات على اللباج الرتوني أمانتي هارو أفتمت it is the Islam it is the religion of Nuh or Noah. Amanti Nabi Nuhi ad-dunya Nuh jettinit. Amanti Nabi Ibrahim ad-dunya Abraham jettinit. Amanti Nabi Musa ad-dunya Moses jettin. Amanti Nabi Isa ad-dunya Jesus jettin. Jesus he himself was what? Muslim. Wa Muslim atafimi Lukas wangel miraf 6 kutras rawlet lai wangel Lukas bokana jala ko zakul alaman banaza warati salizan wada tarara wa talele tunu mullu sidannis wayjar arela Waya kasera amado ilalinde sidanis kajar wargidanir tani have you ever seen that saying of dancing buleli tuni mullu yisalli zandera amarifan halkan butu waqayyo sagada buleja ennu waqayyo kam mal barbad namtichatu yero socialism sani ini beitani mal jedani beitani ilmi nama through the process the so called the materialist or routine egana amalle jarra socialism amanan sunni mal jedani yasawli kaya zinjaro no matta jenna zinjaron ke zanaba dore jarsi oyi la faul kae nama jalde sarra fi de dufetani no barsisu barbadani yo namni jalde sarra rufe ege manga fa dura inni tini uma besoni gafa inni nama tausan esa birada te jedin okay Jesus gafa nama ture sani yero gabbara ture bannaza warati salizan do tarara wata lelitunu mulo wada exaber si sali andare gafa tanzan enu sagada ture takka malif salata ture damo za barbada mo dabbo barbada mo ango barbada mo jalala barbada mo faru barbad malif sagada ture Jesus Christus wasari barbada the first one is Jalala Rabbi barbad. The second one is Jannat Rabbi barbad. The third one is to be save himself from the hell first. Ibidda jahannami irra najaw basu. And so fatarin የሚያመል ክበት ስልጣንን ፍለጋ ወይም ደሞ እውቅናን ፍለጋ ወይም ደሞ ሌላ ነገርን ፍለጋ አይደለም። ከአላህ አንድ ባሪያ ፈጣሪን ሲያመልክ እውነተኛ ትክክለኛ ሆነውን ፈጣሪ ሲያመልክ ሶስት ነገር ፈልጎ ነው። አንደኛ የፈጣሪ ውዴታ ነው። ሁለተኛ የፈጣሪን ጀነት ነው። ሶስተኛ ከጀሃነም ነጃ ማውጣት ነው። When you come to the Jesus Christ, Nabi Isa alayhi salam Gara Nabi Isa yero net in Jannah, he is one of the searching or looking for one of the three things. Jannat Rabbi le barbada ka jannata sen ongelo Yohanes bokonna kuravor la ko sari demi sari rat argatu dandeitani de davur irrat argatu dandeitani egana amalle inene mitodun kone tizaden tabqu egana amalle waqayyo gidaber እናንተን ወዳችኋል egana ነከሲሱን እንጅርቱ የቾ ያለውን ስልጣን የነብይነቱን ስልጣን በአንደኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 15 ቁጥር 24 ይረቲ ከደመሰሰ በኋላ ጀቾን አሰረክቦ ለፈጣሪ ከሰጣ በኋላ የነብይነትን ማዕረግ ራሱ ነብይነቱን ይዞ አይደለም ወደ ጀነት የሚገባ ያን እንትን ነብይነቲ ሰኒን በኒ እስራኤል ኢትቲሚቲ ከደቡፍ ጋፋ ደቡ ወደዚች ምድር ሲመጣ የሚመለስበት ለእስራኤል ህዝብ አዲስን ህግ ይዞ ወይም ደግሞ ሌላ ህግን ይዞ ሳይሆን ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰላም የተላኩበትን ህግ ነው በዛ ህግ ነው የሚያስተዳድረው ማለት ነው ጎቲ ኤገና አመለ ሰነቦደ ጅራቶቹ ሴራ ሐራዋን ዱ እንዳከ ኪታባ ከይሰኒት ያን ስልጣን ይሰጥና ከዛም በኋላ ጀነት ይገባል ጀዳ ከናፉ ዋን ከነ ሲንለ ደምቲ በይተኒ ቀብጢ ለማፋ ተነረት ተሪቲ ወሪ ዱበታዮ ጅራተን am seeing that alhamdulillah schoolari kaka
Sheikh Ibrahim Inna Abdi Ragasa, I would like to welcome all of you. Baganaga nuruftani babbareda wankiya. Thank you very much. May Allah bless you. Rabbi rahmatu fi zini agodu. Aguma wana jettani fi ahmado kiya bareda gadi kabi dukke rakasati. Haga kademelle de mu marfe waranate ade mu nazizim bulo marfe sayo ma hedel badil. Kanafu pointi lamana ni sini tugedemu. I want to point out kapti lama tokko. Yo akka tasaqa mata dure kana mo specialize irratti le godejir nama duniya tanarra jiru keessa nama amanti fi qabusa irratti amanti kiyya an raga raqaba jedho argitan ana walin gaha badasa le isa kenna lamu azgubballe bayen dubbadu tanammo am gonna to give him the promise wadalle isa gala jechura kanafu amanti fi timu dandetta male amantin ti tarabbi jecho tarugati jecho tasirri jecho tarabbi filatecho tarabbi jalatecho tarabbi ilma nama irratti ume jecho abadan indandettu jecho nuti gafa qur'ana islamu ma dubbannu amanti rabbi ta'u sura dibatu ko kudalama ayat lamarratti amanti ilma nama irratti ume ta'u sura soddom ayat soddom irratti amanti rabbi nama jalati ta'u sura shanafa ayat sadirratti amanti rabbi eegana rabbi bira fudatama qabdu ta'u sura sadafa ayat kuda sagalirratti kana guutu ragale kana we can mention namuma tokkicha أنت نمنتي ربي تي لكون ربي نكشت بقى أمنتي تي أجر إجرا إن الدين عند الله جل ربي إن الدين عند إجزابرين ما جون جري تكون أرجل فطرة الله التي فطر الناس عليها أجر ربي الإسلام ما أمنتي لمن ما رتوا ما مجري أكسكوا فعلهم تي واريات ملوانجيلين كريستيانو ما ذا سوكول تماليون يساولي جتفتر بتاعي ما نسمو بلو بمرجع درجة مقرب ميشل عندهم جعنا التغنيم ولا في تيم ماينوري I'm gonna to assure you that you will never and ever gonna to see a single man who is gonna to approve you that his religion has been chosen by God or it is his religion is the religion of God and just like that namni dunya rajulu nam tokko yu andim so ba alam lai yefallagon haymanot takatlo ene zi haymanot takatay ne lili chilalinji yene haymanot yefatarino fatari wadadelagno yemarratelagno takatal bilo yazazagno bilo minnagar jegna yelemna ስለዚህ ወገኖቼ ለሚወንኪያ ቆሞ ከና ጊዜው ጀላን ፊቲና don't waste your time ጋር እስላሙማ ኮታ Islam is the solution for each and every problem እስላሙማ ፎርማታው አመራቲ Islam is the religion of Jesus Moses Abraham David and Jacob በቃ ጀላ ሰራራ ተንፈራዳ እስልምና የኢየሱስ ሃይማኖት ነው ኢየሱስ ወርጀታን ላፋቡስ ምን ነው ጀናን እሱ ሙስሊም ነው ጀናን يوجر يسوع جت لفبوس جراني ما ليون زينجر يسوع بار مسلم جراني بنت زينجر أي هونم زينجر مالك بالام لا يالله جعنا يسوع يوجت ينيانو زينجر بامين يوجت الله كم زينجر ما نينو متكتلو أبراهام إنه إن ده تنو جت نايمانو تمين دينو الله كم أبراهام مالي أمانتيني صادق أنه what his religion الله كم Allow me that every Ramidina abo. Don't waste your time, please. Come to Islam. Islam is the religion of all the prophets since Adam to the last prophet. Thank you very much. Rabbi nisin hagudisu sin amut isu sin hadubisu. Lammi wanki yakomo warra gare kana jalatti argamtanille gara amanti bareda jalatam tu Rabbi filate. Tanabiyon Rabbi rajirata turanta Jesus Moses Abraham David Jacob Solomon egana amalle Maryam jette ka dunya wamtu Maryamille rajirata turan. نبي عيسى اللي إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم كران قجلتم كران نبيوت ربيتي كناف كران نبيوت ربي إسلام ما أجر إسلام ما كوتنا في راكية هنامون نبرو ببريدان أونلاين أبو باجرني الرئيساني قدر عيسى أحمدو sorry to interrupt you بريدا كيا قالتم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جزاكم الله خيرا والله يا دغاري نوف كاستني يا دا نمني باي يودا جيفت الرا هو تشودا دندو الرا فيدمو دندو دا جزاكم الله خير رب سن راجالتو I think قرباني نانو لاك انا ساتي لاقاتي وهاسوف نيتوري مريم يريتوري اما مري سنرا ملك راف متري براكي هسيني I think بنيجرا اما نيغاجرا يا جماعه يو بنيجرا تليقا توكو مكوري ياليت يون تانيمون ان شاء الله إفنا سادي برو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جبتوا نجارة جر الحمد لله اوكي سكنتا مال تجراسي أحمد مكان ini مريت شوف تري أحمد السلام عليكم سيدي رجاني وعليكم السلام نيجايرا نا
Marii wayii mari'achuudhaaf Yaali deebi inshallah. daqiiqaa muraasa yoo taane gara mata duree sanaatti darbu inshallah. Daqiiqaa muraasa. Mitoota. Ustaz Ahmad sagantaa keenya quba qabdanii miisinillee. Wallahi dagadhee ture. Tayyib. Amma sin argeen naa yaadadhe an baay'isawe. Wallahi. Amma sin argeen naa yaadadhe. Subhanallah maa kana nu gootan. Sayyalleen quba qaba. Warra qaama waliin turu turre sila. Isinii fi sayyalleen. Ammatti deebinaa jiru. Turruun deebinaa. Allatti man kuno. Shuf, abdi. Gara-gara. Salam ajarin me. Awas si jaalatu kana salama jadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtanii hordoftoota Ebro. Barsiisaa hoolota. Allahu akbar. Sagantaa kaleessa deengada itu ini. Taqilaalaan keessa yaa'aati kottaa mana qomu. Sagantaa jabaa qaba. Barsiisaa hoolota. Hundi keessan kotta. Daqiiqaa muraasan dhufna. Daqiiqaa muraasa marii. Oke, እሺ የሰራ ያሙሻል። እሺ አማ በኒዳኒ ካ ሜገዲ ሲራኒ ነመገልቼ ጅራ ፕሊዝ ነመገልቼ ጅራ ደቂቃ ሙራሴ ግኔ ዮንታኒ በቃ እንይፍናን ኦኬ ዮንታን እንይፍናን ትንሽ ደቂቃ ሙራስ ኦኬ nama arcaasiidhaan garsiira jira waan ta'eef nama arcaasu yaa